Paantii an ofirraa baaseen ummaan tee akkoon tee ummaan tee ulfooftee si deesse. Paantii an ofirraa baaseen bishaan kiyya irra bu'ee paantii haateetirra bu'eeti ulfoofte ati. Ati ilma kiyya. Ati shanyiin qabdu diqaalaadha ati. Yeroodhaan agartee wanni jee bakka laalladhu dhageesse. Diqaalaadha ati. Diqaalaatu kana. Diqaalaadhaaf wanni ta'u hin jiru. Itti cabsuu malee. Dhageesse? Ati diqaalaadha. Ati nama ummaa aayyoon ta'e agartee mi? Ati koo an bishaan kiyyaa'u nama ajaa'aa akka keetii kana hin dawwe aki. Wallaahi ajaa'aa. Raqa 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 nama dubartiin ulfeessitu ati ati koo nama obboleessoo. Jalatti ni arga nama na kabaju nama bootaa naa qabu yeroo ani gartee waatti cabsu please yeroo an deebii namaaf irraa deebisu isin as jalaa baha akka dhageessan hin barbaadu. Isin galee akka dhageessan illee hin barbaadu. Akkasii. Qoy maal nuu tayaadha jaa inni silaa qoy maali si hojii sirraa dhimma qaba moo anarraa dhimma qaba mee naaf himi mee. Wallah madri khalas nuun nuun irra feemasi ta'ee waan takka takka beeyonnaa ta'uu fi waan akkasii san immoo ofirraa itti dhiisan. Bakka akka waan tuffatanii darbuu caalu hin jiru waan ta'eef waan san tuffatteetu itti dhiista. Haasa'u khalas dhiisi kaa Waggaa guutuu nama bar waggaa guutuu nama gadi garagalchee arrabsaa beekuun filoo 50,000 qofa qabaa bar waggaa guutuu waggaa lama. Kadir irraa waa qannasee sirraa waan takka sirraa qannasee ati bar inuma dabalu jirta inuma furdachuu jirta inuma sirraa bareedu jira allaqa. Wanna balleessu jira ka wanna inni balleessu jira gaafa ati nama akkanaa nama gawwaa akkanaa nama gartee nama rimee ji'a sagalii garaa qabu akkanaa kana gaafa ati tuffattee dhiiftu namoota wallaaltota akka isaatu jira ka isa jala deeme amma wanna inni har'aan tana haasa'u argiteeti sii galee. Waanuma inni afaan isaa alba'u sani jala deemanii dhugaa keeti goota kiyya jaaniin. Sii galee. Isaan sun si birallee dhufanii dhugaa jette Kadiir keenya warra jedhu keessaa parsantiin 10 si Warroota birallee akkanaa kana dogoggorsa. Ilaalaa lammaa wanni inni dubbachaa jiruuf warroota akkanaa kana dogoggorsa. Amma fakkeenyaaf dheengaddoo fudhatte. Laal wanni irraa dubbadhu. Wallaahi waan takka takka beektee nama ajaa'iba. Kalli walli yaakii kalas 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 kalas. Ati afarsoo deebii deebistaafi? Subhaanallah. Gara laafoo jechuu kiyya. Gara laafoo. Ati gara laafoo deebii deebistaa? Sijjammar malsa higgabbaa'um dhiisi bakka dhiisi. Maal jaalalli teenne nama hinaafsisti warri jaalalli teessantu hinaaffaa qaba. Mindinno qaaye maal rakkoo maan keessan nu Wayi nu qofatti hinaafaa namichi. Namichi waa nu qofatti hinaafaa silaa nu qofarra dhaabbatee wayyaa bar. Nu qofarra silaa dhaabbatee wayyaa ko. Kalas kalas dhiisi la sijjammar nama keessan nama bilbilee bar an ajandaa akkanaatii fi an akkana godhaat akkana godhin nama namaan jedhu kan akkanaa kana immoo irra laalanii mee. Kalas dhiisi reerra kutiyati. Wallahi deebiiyyuu deebisee ofii hin qabdu silaa nama akkanaa kana. Taap taap godhaa isin amma jal'isaa. Taap taap tolchaa. Wallaahi billahi jara kana ajandu wooma isaan fidan kana baafnaa fi atillee yeroo gabaabduu keessatti akka heerumtu abdiin qaba. Gara laafoo narraa hin qabdan taanaan warabbal kaaba dalagaa isa godhadhee miidiyaa kana irratti gabba'an. Yoo dandeessan qaba. Liyannahu namichi kun dheengadda Ummu Firaa'olii fi Reediin gaafa wal lolan Reediin fidee maal narraa qabdaa jennaaniin Ummu Firaa'oliin fiddee bashannansiisuu dhabde sitti hinaafee jeen. Kuni dhimma waa dhuunfaa kiyyaatii maal keessaa qabdaa jeen nama 8,000 irra salphise. Akkamitti adda baataniif lolee jechuudha. Okay waan bareeda namni maaliif adda baataniif namaan loluun. Amma kaleessa anaaf asliin anaaf naafi walitti fidee walitti isin deebifna jee akka qoosatti dubbate. Akkamiin walitti deebina jettanii jedheeti har'a mana banatee na arrabsaa oole jechaadha. Okay. Har'a moo kaleessa? Har'a har'allee dubbatee ture mana ijoollee san booda deebi'ee bar waan hin taane hunda dubbate. Si galee? Kalli olli yaakii kana jazbaati maal gochaa hojjaa softa isaa yalla Kanaafuu deema jecha hojjaa. warabbal kaaba. Jammar deebii deebisuuf hin qabdu kalas tuffatteen dhiistu is sin gahuu isa hojjaasuu hin qabdu ati. Si galee? Namni waggaa 40 gad deebi'ee daa'ima waggaa 1 wajjin haasaa hin haasa'u kalaa yoo dhiiste dhiisi sanirra akka barbaadde godhi kalaas. Suleemaan Yalla. Messeengeriin hin dalagu. Kanaafuu ani yoo inni adabachuu baate gurbaa rimeya rimeya sana agartee mi rimeya, wallahi yoo dide afaan inni beekuun itti deema. Afaan inni beekuun itti deema. Dhiisi dhiisi warri Yalla jettan isa jala maasalaama. Dhagaatii dhiisi jedhaan. Achi jala ara kiiloo irraa haga boolitti nama garte, wallahi makiinaa olitti dhaabee aruuza sargii kee itti argisiifta. Anillee Dooha irraa kaasee haga Dubaayitti intala mana kaddaamaa waggaa 20 takkaa gadi hin bahin ta dalagattee qabdu san fuudheetiin akkasitti ta wadaaddarree aruuza godhanna. Atis Finfinnee keessa baala gizee taata, anis Doohaa keessa baala gizee ta'a. Kalaas. Uuma isaan fidan laalla. Leannahu adda bahuun keenya isaaniif rakkoo. Walitti deebi'uun keenya isaaniif rakkoo. Ishi amma atis heerumte anis fuudhee isaan laallame. Akkamitti akkatti? Waan ta'u as jamaraan isaaniif ni mulaala. Kana fakkaatu Lakki godha. Akkatti kam jetta? Yaadni kun akkami? Baala gizee bakka lamaa taane itti argisiifna. Kana irratti አሁንም akka isaan taane. ባለጊዜedha በነገራችን ላይ ባለጊዜedha. Ani ummata gammachiisuuf waan hin waan hin goonu jiraachuu jira ni jiraanna. Atis jiraadhu, fataa jedhi, fataa jettee jiraachuu jirta. Deebii deebisuufi hin qabdu. Kadiirimaa gahuu dadhabee dhageettii kadiirimaa argachuu dadhabee namni yoo jedhe ati isa wajji wacuu qabda hin qabdu. Ani namni kanarratti haasa'uuf bar naafi si jamar naafiin Itoophiyaa keessa teettee akkamii haasofti? Biyya keessa jirta moo ati biyya alaa Abaaboo jirta? lama. Kadiir maaf Abaaboo lama. furdate? Kadiiriin maaliif irraa bareede? Kadiir maal akkas ta'e? Kalaas dhageettii ati qabdu kana hin qabu namni sun. Si galee gabaabumatti. Tana ta namni barbaadu. Abaaboo Ammoo lama. ati warra dhiistee dhiistee. Beekaa haga inni kutu laaltanii. Double guys, lamaan baay'ifama. Hai sii guutanii. Na guutane. Lamaan baay'ifama. Lamaan baay'ifama double. Ati immoo hin aarin kan miira aarii keessaa bahi yaa kenni an cinqiin wallahi miira aarii keessaa bahi dhiisi. Ani nama aarsa malee kan bar namni fuula kiyya kana laalee hin aarta jedha. Ani ammoo uumama kiyya kolfuun beeku beetee rakkoon laala. Serious ta'aa beetee kolfuun beeku. Ani rakkoon kiyya kolfuun beeku. Serious yeroo hunda bakka fuulli kiyya. Double kana ishii tap tap godhaa double bannaatachu lamaan baay'ifama. Tap tap yoo gootan ho'ise. Kalaas itti Amma halkan himne. Kanaan osoo simoo kaatee adabamta ciqiciqii nutti godhuu deemta. Ni adabama Kan yalla. dhiyaatu dadhabne. لا تزعل سرعة زرع كده. Galatooma warri koomentii illee. Tap tap godhaa. Wanni bitatte isa iPhone bitatte isa? Ha? Ee maa? Maal beekan akkumatti caccalalee akka nama iPhone bitate. Osoo nan jawwaala amata meeqaan wanni hin godhin egaa. Rabbumaatu rabbumaa darajaa tana sii kannea. Maashaallah. Alhamdulillah على كل حال. Kanuma caccaladha inshaallah. Caccalaquu keenya kanatu akkanatti girrisaa girrisiisa. Laa warri dhimma qabu mana kana jira. Nuti amma warri nurraa haasa'an mana banatanii as jirran. Nu keessa hin jiru. Haasa'u jiran. Haa haasayan. በዚህ ስማና በዚህ ድፋ asiin dhagahi asiin jisi jala. Giddimaan kokketti quba si naqanii si keessaa baasan. Lakki amma barnuma rakkannee yoo bar masgiida dheenee yoo footoo kaane rakkoo, beeta kiristaana dheenee yoo footoo kaane rakkoo, charchii dheenee abbaa charchii abbaa amantaati hojii footoo yoo kaane rakkoo, sii galee jummata yoo footoo kaane rakkoo, arra jummataa footoo kaata hin nuun ja'an, kamsaa yoo footoo kaane arra kamsaan ta'uu ja'an. Wiixata yoo kaane rakkoo, kibxata yoo kaane rakkoo, uhudii yoo kaane rakkoo. Rakkoo rakkoo dhalchite. Lakkuu taate. Maali moo rabbi sodaadhu? Alanni rakkoo, sabtiin rakkoo, jimmanni rakkoo, salaasaan rakkoo, arbaan rakkoo. Yaa ummata tap tap godhaa jal'isa. Yalla tana taphannee. Wallaahi billahi. Bakka nu qabnu malee namni hin jiru. Qoy jara keenya rabbi sodaadhu. Lakki qoy isin Waan nu jaalataniif khalaas dhiisi Khadiir ofirraa waan nu jaalataniif gala. Waan nu jaalataniif nurraa haasaya. Akkana fudhadhu dhiisime. Bar isa waan isaan gandatti geessan kanaan nama dhibaa bar. Osoo ishii anaaf si qofarraa haasa'uun inni isaan rakkoo hin qabu. Waan isaan gandatti haasa'uun kanaan rakkoo qabaa bar. Maali beektaa? Sababaa keenya maaf gandi. Ganamallee jechuutu turan Khadiir akkas jedhe akkas jedhe jechuutu turan laa dhageeffadhu. Isa san immoo ni ama fakkeenyaaf ijoollee Arsiitii wal si lolchuusuuf anallee ijoollee Harargeetii wal na lolchiisuuf dhimmi biraa takka illee hin jirtu takka waa takka illee hin jirtu. Ka beekuun beeka kan beekne immoo ni akkuma barbaade fudhatee ofirraa haasayaa oola. Namni si jiraachisu takka illee hin jiru. Allaqa. Waa'ee Waan fedhan haasa'an ati hin maal ta'in nuti ati warra taateen polotikaa argamin malee nuti warra waan polotikaa hin gosa taane akkasi maaliif aartaat? Okay, nuti fakkeenyaaf kaafaa hin taane, abaa hin taane, PP hin taane, nuti hawaasa keessa hawaasa jiraatu maali maali rakkoon isaanii ta'e? Jireenya keenya isaa yaaddessa kafaa of abaa ofii maalii caala jireenya keenya isaa yaaddessa khalaas. Copy link godhaa please. Allaqa. Haga ammaa nama Yaadan dhibba torbaan teessanii copy link 21 isin hin dabbaru. Isin hin dabbaru copy linkiin kun amma mee isinuma ofumatti ulaalame. Harki sirraa bu'ee dhiisi bannaati. Yeroo shan shan gochuu dandeessanii bara copy link kana. Yookiin naq moosisaa yookiin isa moosisaa. Eentu naa kenna? Egaa teessanii maal faayidaa isinii qaba? Mee maal Yookiin na faayidaa isinii moosisaa yookiin isa moosisaa qixaatii bareedduu wal qaxxaanee taphanna. Yalla. Kanaa barra rakkoon keessan amma tap tapii nuulaan nama 800 jirtan tap tapii qofaanuu moonee isin boorsuu dandeenya. Isa moosisaa yookiin isa moosisaa. Nuti yoo Waan isin barbaanne barbaaddan deemnee isin keessaa walii gaafadha. dabaluu Koomantii dandeenya. keessan Keessaan dubbisaa wal viidiyoodhaan qixaanaa jaluu dandeenya. barbaaddan. Yoo janajjanaa taateef miti. Koomantii Amma keessan laalaa wal qixaan. Akkasi wal asumarratti isinillee bohaarsine nullee ofillee bohaaruufi malee yoo janajjanaa yoo ija keessa zim jennee wallaaluu taate miseenjarri jira imoon jira okay. Tap tap illee godhaa copy link kana kunoo copy link itti muddaa silaa isin nama isin yaadachiisu. Yookiin namoota Fazakkir kuma innama takkaan anti kuma takkaan muzakkir moosisaa. egaa Gaafii barbaadda isini gaafadha inni illee gaafii barbaade nu haa gaafatu. Fazakkir Yalla. Ummata kana barlaal ummanni Oromoodha warra rabbiin fazakkir jeensan keessaa tokko yaadachiisi. Ummatuma akka taa'u kana oguu yaadachiifte laal akka nama baaragee kana laal laal qaama laal reefu ummata 20 irra jiraami 400 irra jira copy linkiin shuuf kun 14,000 irra ture 18,000 jira. Wallahi warra rabbiin quraana irra buuse. Yalla yaa naas Fazakkir. Yalla isin lafa itti muddaamee daddafa. Na share godhaa isinis akkas jabaadhaa eegaa akkas ilaa. Waalaikum Iyyuu salaam. iyyuu akida iyyuu Irraa Kana gaatti muddaa. Ilmi namaallee walitti hidhuu hin danda'u waan ta'eef takkallee tawakkaltu alallallah jedhi rabbii keetirratti dhiisaa rabbii keessan irratti oduu namaa kana dhiisaa rabbii keessan jaa. Dhiinuma waan kana laal bultiin keessattuu bultiin akka daawwitiiti. Daawwitii yoo garaa walakkaa harkaan qabatte ni wasakoyti. Si galee si galee kanaafi dhimma keetii fi dhimma abbaa warraa kee nikaa eega yoo walitti deebitanitti nam takka seenee dubbachuu hin danda'u. Yoo nikaa isin walirraa hin qabaanne yoo ati roorrifamte ani nasraanuu siif hin dubbadha. Si galee yoo ati muxallaqa dhagii barattu asumatti hin dhaabaa. Na dhage. Roorrifamnes hin miidhamnes Bakka. innis na miine waan takka Bakka. anis isa miine nu Bakka. jiraachuu jira nu dhiisaa jenneen nu dhiisaa baqqaa jenneen. Thank you bakka kana beek kana beeknaan deebisaa tokko. Usii fi Kadiris ammatti bilbilee boodatti himaa. Yoo namni isin faarsees garaa keessa galatoonfadha. Yoo namni isin arrabsees onnuma teessanii qabadha. Amma booda jechuudha. Waan amma duraa kutte amma boodaaf dhage. Yoo isin faarsanis onnetti galatoomaa. Yoo isin arrabsanis garuma keessanitti qabadha. Nama kunis nama kiyya jee siif lola. Kunis keenya gurbaan kun keenya jee gurbaaf lola. Garuu dantaa teessan isin qofaa irratti abbaadha. Foonummaa walii qabdan malee dantaa walitti hin qabdan waan ta'eefi irra guddadha sammuudhaan. Isin ijoollee xixiqqoodha, walirraa deemtanii wal madaaltan. Kanaaf ani amma boodaas waan kana sitti himamu duraa sitti hin himne. Yeroo enjoy life dhuftu akka waa'ee keetii fi waa'ee abbaa warraa keetii maqaa kaastu hin barbaadu. Yoo ma si gaafatan illee hin deebisin. Yoo akka kiyya gasti sananii waa'ee isaa si kaasanillee haasawa biraa haasa'i. Ayyee, galatoomii, dhumaashii dhiyeessin jaaladha. Karaan deemu jira, ayyee. Galatoomii.